BBC London akkamitti dhaabate afaan oromootiin BBC irraa sagantaan akka dabru kan godhe eenyu bifa kamiin sagantaa kana argate carraa kana argate torbaan kana keessa shukrii jamaal irratti duulli garagaraa godhamaati jira duulli shukrii irratti godhamu kun seera qabeessamoo seermaleedha wanta jedhu wajjin ilaalla ashamaa harka fuune ilmaan oromoo eedla addunyaa kanarratti argamtan hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenni koo kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaarii isin haadha qabuun isiniin jedha an mootii miidiyaadha warroonni chaanaala kanaa faaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa kanneen duraan maatii keenya turtan irra deebiidhaan baga nagayaan dhuftan. Egaan torbee dabre kana keessa waa'ee shukrii jamaal waa hedduutu jedhamaa jira waa'ee BBC Londonis wajjin ilaalla egaa shukrii jamaal duulli addaa duulli garagaraa yeroo kana irratti godhamutti jira duulla ijoollee keenyarratti artiistota oromoo irratti godhamu yeroo hunda oolee bulee ilmaan keenyarratti duuluun akkuma itti fufettu jira kana. Diinatu harka nutti naqatee duula artiistota keenyarratti godhaa jiraa fi oromoma qulqullutu artiistota keenyarratti duula garagaraa godhaa jiraan nuuf adda ba'uudha dide egaan wantaan xiinxalle isiniif hima barawwan dabre keessatti artiin afaan oromoo akka hin guddanne akka qancaru akka sabootan biraa keessaa gadi hafu afaan oromoo akka miidiyaadhaan bayamee hin lallabamne sagaleen oromoo reediyoo caccabsa jechuudhaan duulli garagaraa diinaan nurratti godhamaati ture har'as ilmaan oromoo irratti duuluudhaan artiistota keenya sagalee sabaaf ta'an kan onnee isaanii sibiila dhayatanii yeroo hunda oromoo miidhamuuf iyyan lallaban irratti duulli dabree deemaati jira artiistonni keenya walaloo fi wallee ajaa'ibsiisoodhaan ilmaan oromoo onnee keessa seenanii akka oromoon qabsoodhaaf tokkummaadhaan baadiyyaa kaabaa kibbaa ka'u godhaati jiru kun qabsoo addaati qabsoon waraana fudhatanii bosonatti galanii loluu duwwaa osoo hin taane artiin keenya mataan isaa akka waraanaati duuba warroonni artiin waraana ta'uu artiin lola ta'uu artiin qabsoo ta'uu hin barre duula artiistota keenyarratti godhu artiistonni keenya ajaja namaatiin osoo hin taane wanta sammuun isaan ajaje yeroo waa'ee qabsoo sirban fedhii mataa isaaniitiin sabaaf quuqamanii yeroo waa'ee jaalalaa sirban fedhii mataa isaaniitiin sirban malee wallisan malee dhiibbaa nama kamiitiin iyyuu miti warroonni biyya keessa ta'anii mootummarraa mallaqa fudhachuudhaan wanta mootummaan sirbi jedheen wallisi jedheen sirban sunniin warreen garaaf bulaniin duulli garagaraa irratti hin godhamu garuu qabsaa'ota keenna artiistota keenna warreen sabaaf jecha lubbuu isaanii dhabanii biyyarraa baqatanii biyya ormaa keessatti gadadoo fi rakkina garagaraa dabarsaa jiran dogongorma xiqqoo fuunee duula garagaraa irratti gochuudhaan akka isaan miidiyaarraa badan akka isaan qabsoo godhaa jiran irraa duubatti deebi'an gochuudhaaf tattaaffii garagaraa godhaati jira shukrii jamaal barawwan dabre keessatti biyya keessa taa'ee qabsoo ilmaan oromootiif qabsoo saba kanaatiif wanni inni hin ta'in hin jiru walleewwan shukriin jamaal wallise keessattuu waa'ee maastar pilaaniitiin wal qabatee ummanni biyya keessaa duula garagaraa akka irratti godhu goosisaati ture sababa kanaaf kan ka'e shukriin jamaal garanaa garana oromiyaa keessa olii gadi dheessaa akka jiraataa ture irra hedduun keenna ni beena haa ta'u malee carraa argateen gara biyya guddatteetti dhufee biyya amma keessa jiraataa jiru keessa haa jiraatu malee duulli amma irratti godhamaa jiru kun waa'ee wallee kanaaf osoo hin taane rakkoo shukrii jamaal irraa qabaniin yookaan amantaan haa ta'u yookaan kutaadhaan haa ta'u rakkoo isarraa qabaniif duulli irratti godhamaa jira malee shukriin jamaal akkuma wallisaa kamiittuu waa'ee jaalalaa sirbuun hayyama qaba wanta fedhe wallisuu hayyama qaba namni isa ajajee osoo hin taane sammuu isaattu isa ajajee godha walleen jaalalaa kan inni wallise walleewwan jaalalaa kan namoonni biraa wallisaniin adda miti namni tokko immoo qabsoo irratti kan xiyyeeffatu yoo keessi isaa qabsoo qabaate yoo keessi isaa quuqama sabaa qabaateedha walleewwan
ormaan dura gadi dhiise keessatti biyya keessa taa'ee osoo sodaa tokko hin qabaanne osoo na hidhanii na ajjeesanii uf keessatti sammuu isaa keessatti hin uumamne godhaati ture. Har'a biyya bilisaa taa'ee wallee jaalalaa yoo wallise rakkoon isaa maali? Isa kana kanaaf galuu dide. Garuu walleewwan ammaa kana keessattis albama guutuu kan gadhiisaa jiru keessatti walleewwan qabsoo hedduu qaba jedhee dubbatee jira. Keessattuu biyya ormaa ta'anii wallee wallisuun hedduu rakkisaadha. Maaliif jennaan jireenni biyya ormaa jireenni baqataa mataan isaa qabsoo waan ta'eef. Gaafa biyya keessa jiran dachii isaanii keessa jiran qooqa bulanis dheebotanis wallee qabsoo sabaaf wallisaati turan saniif isaan galateeffachuun osoo nurra jiru duula garagaraa isaan irratti godhuun barbaachisaa miti. Kanaaf warroonni Shukrii Jamaal irratti duula addaa godhaa jirtan piliis irraa dhaabbadhaa. Wallistoota keenya irratti duuluun hedduu barbaachisaa miti. Akkuma Caaluu Hundeessaa Feerroo irraa gara qeerroo irraa gara feerrootti jijjiiramte jennee duula itti goonee artiist Haacaaluu keenna diinaaf laannee diinni nu harkaa nyaate wallistoota keenna ammas duula akkanaa yeroo irratti goonu diinaaf karaa banaa jiraachuu keenna hubachuun barbaachisaadha. Waa'ee Shukrii Jamaal kana yoo jedhe gahaadha. Egaan waa'ee BBC London dogongora inni hojjate irraa waa tokko isin jechuu barbaada. BBC London kan afaan Oromootiin darbu chaalenjii guddaa keessa dabreeti sadarkaa kana ga'e. Chaalenjii kana immoo kan godhan qeerroo Oromooti, ilmaan Oromooti, qonnaan bulaa Oromooti. Keessattuu warroota interneeta fayyadamuu danda'an irra hedduun kenna akkaawuntii 5-10 sanii oliin yeroo san saayin goonee akka BBCn afaan Oromoo afaan biroo mooyatee sadarkaa kanaaf ga'u goone. Irra hedduun keessan kana hin beeytan gaafasan duulli adda addaa nurratti godhamaati ture. Duula kana hunda dandeennee akka BBCn afaan Oromoo sadarkaa kanaaf ga'u isa goone. Hiriyoota teenna warroota Oromoo hin taane warroota saba biraa hunda kadhannee akkaawuntii bansiifnee irratti akka nuti vooch godhaa turre nutu beekaa jechaadha. Egaa bifa kanaan Oromoon hundi qeerroon hundi voochi godhee sadarkaa kanaan erga isa ga'e BBC London Oromoodhaaf quuqamee Oromoodhaaf dhaabbatee hojjataati jira moo kutaa garagaraa kutaa muraasa qofaaf hojjata yoo jenne eeyyeen ammas kutaa muraasaaf hojjata Oromoo guutuuf hojjataa hin jiru saba Oromoo guutuuf dhaabbatee hojjataa akka hin jirre irra hedduun keessan ni beeytan jechuudha. Kanaaf dadhabina guddaa dadhabina mataa isaa qaba. Hanga har'aatti istaadiyoo mataa isaa hin qabu. Istaadiyoo mataa isaa qabaachuu dhabuun isaa artiistii hangana gayu artiistii beekamaa artiistii onnee sabaa keessa jiru kan akka Shukrii Jamaal kushiinaa keessatti itti bilbilanii dubbisuun xiqqeenna ummata Oromootiif qaban xiqqeenna artiistota Oromootiif qabaniidha. Osoo kabaja ummata Oromootiif qabaatanii istiidiyootti artiistii kana yaamanii gaafiif deebii gochuufiin isaan irra ture. Walleewwan isaa kan qabsoo kan baroota dabre inni wallise san fidanii istiidiyoo keessatti gadhiisaa ilmaan Oromoo yaadachiisaa Shukrii Jamaal kana isiniif godhe har'a itti duuluun barbaachisaa miti. Wanta jedhu barumsa addaa saba kanaaf dabarsuu isaan irra ture. Garuu kana hin goone. Isaan kabaja Oromoof hin qaban, kabaja saba kanaaf hin qaban, saba kanaaf gadi bu'anii dalagaa hin jiran. Namni sabaaf hin dalagne immoo, sabaaf hin quuqamne immoo kabaja sabaaf hin qabu. Kanaaf artiistii beekamaa, artiistii kabaja qabu bilbilaan haasofsiisan. Intarvii akka nama taraatitti, akka nama kara deemtuu wayiititti intarvii bilbilaan itti bilbilanii artiistii hagana ga'u kana dubbisuun xiqqeenna guddaadha. Kabaja ilmaan Oromootiif, kabaja saba kanaaf dhabuudha. Akkamitti amata kana hunda dalagee BBCn istiidiyoo mataa isaa dhaba? Istiidiyoo mataa isaa qabaachuu dhabuun dadhabina isaati. Dadhabina isaa yeroo jennu isaantu seeraan hojjataa hin jirre. Osoo isaan seeraaf saba kanaaf hojjatanii sabni kun istaadiyoomii jaraaf banuu ni danda'a. Duuba isaanis kabajaadhaan taa'anii maktaba guddaa keessa galma guddaa keessa taa'anii saba kanaaf sagalee ta'uu ture. Duuba erga isaan saba kanaaf seeraan sagalee hin taane erga guutuu biyyaa keessatti ilmaan Oromoo ajjeefaman, ilmaan Oromoo gadadoo fi rakkoon garagaraa irra ga'u kana jala deemanii barbaadanii baasanii addunyaaf hin dabarsine faayidaan isaan bakka san nuu ta'aniif maali? Ana kanatti mul'atu isa kana. Isin qeeqa artiistotaa fi wallistoota Oromoo irratti gootan kaampaaniin hangana ga'u saba Oromootiif maafiin hojjanne jettanii keessa dalaydanii gaafattanii
wanta akkanaa kana miidiyaaf dhiyeessitanii akka BBC fi kan isa fakkaatan VOA fi warroonni akkanaa kunniin akka sirraayan akka gadi bu'anii saba kanaaf hojjetan gochuun barbaachisaadha. Artiistii dhuunfaa irratti duula gochuun hedduu barbaachisaa miti. Wanti nu barbaachisu dhaabbolee sabni kun qabu, kaampaanii sabni kun qabu, waldaa siyaasaa sabni kun qabu irratti duula goonee akka isaan ka'anii saba kanaaf hojjetan gochutu barbaachisaadha malee nama dhuunfaa irratti duula godhuun baay'ee barbaachisaa miti. Dadhabinas jedheen ilaala. Ani akka mootiitti jechaadha. Egaan qophiin kiyya kanarraa isa kana fakkaata. Warroonni Shukrii Jamaal irratti duula gootan irraa dhaabbadha. Shukrii Jamaal qofaa miti warroonni wallistoota Oromoo, artistoota Oromoo irratti duula gootan irraa dhaabbadha. Dogongora yoo isaan qabaatan dogongora saniif itti duullus rakkoo hin qabu. Gorsineetti irraa jijjiiruu dandeenya. Garuu maaf wallee jaalalaa baaste, maaf wallee qabsoo hin baasin jedhanii namatti duuluun barbaachisaa miti. Ilmi namaa wanta isa gammachiise, wanta sammuu isaa keessatti bocame taphata. Namaan dhaqqaba. Saba biraan gaha. Viidiyoowwan amma dura inni hojjete hangam daawwatamaniif, hangam ilaalamaniif faayidaa irraa argatee jira. Wanna jedhamus laaluun hedduu barbaachisaadha. An kan isin faana ture Mootii Miidiyaadha. Irra deebiidhaan warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Horaa bulaa deebana. Bye bye.